Haasaan qolaa naa gala. Kiristoos yaa Kiristoos soba jedhee kam soba namni yaa Waaqayyo gooftaa. Maal namni osoo nan beeku namni baay'een. Yeroo sana Guys, taamnaa godhaa shi please. yeroo Taamnaa sanan godhaa. iyyuu kophummaa keetti fayyadamee bichanyinnatii akka dakkaamaa gonni keetti fayyadamee sitti siqee wantan barbaade nan godhan ture wantan barbaade nan qota nan soqan ture nan walii nan dha'an ture an garuu takka ammati daardaarii jettu kana abbaa kanaa siin jedhee beekaan ayizoosh. Daardaarii si haa go'an dhiira ofii kooti barbaade iyyuu hin beeku dhugaa waaqayyo. An dubartii bara kana keessaa hin qabu. Keedii welcome abbaatii. Ayizoosh rakkoon Ilillii lama akka naa guutaa. rakkoon akka kanaa bakka hundaa jiraa Ilaa jajjabaa. promotion naa hojjechaa jirta guys ilillii takka naa guutaa namni biraa please please family. Keedii koo welcome. Gaafa kitaaba kee Promotion kitaabni har'a kun kee oon gadheen bilbila natti bilbilu jirti. Ilillii takka naa guutaa family Waaw kiyya. Ilillii takka galatoom namni biraa. habibi diaspora tikkus tukkus diaspora. My friend, thank you so much. Gaafa kitaaba kee namni hundi tuffatee promote sii godhu dhabamee mucaan kun hin dandeessi dandeettii qabdi namni siin jedhu dhabamee ijoollee ganda keetti dhalatan dabalatee. Eh? Aleeksi kophaa isaas bahee Keedii ichi koo thank you. sarraan itti cilaallechi hin barreessiti jajjabeessaa ofitti qabaa kitaaba ishee gulaalaa fi eebbisaa isaa fi sappoorti godhaa irraa bitaa minaamin jedhee kophaa koo gaafan dhaabbadhu sana wanta hin barbaadde nyaachuu qorquu dhuguu nan danda'an ture. Teestaadhaan si dhuguu namni na dhorku hin jiru ture yeroo sana. Takka waa si Sadiin gaafadhe baay'ata guys. waa si gaafadhee beekaan. Na dirqama waan kana gootee fi na gaafachuu qabda Ayi jechuudha. gaaffiin si gaafachaa jira amman. Si gaafadhee beekaa? Na gaafattee beeka no. Okay. Ishi si gaafachuudhaaf umriin koo hin geenye gaafas. Yoo umriin kee gahee hoore andi waan Gaheera dhageetti sa'a sanaaf waan dhageetti qabduudhaaf. Deebii waan naa deebis umriin koo hin geenye. Gaheera umriin kee. Tirfiidha iyyuu. Ishi akka warra warra silaa ispoonsara sii taanuu sappoortis gochuu danda'anuu galgala kottuu naasofnaa siin jedhee beekaan bilbilaanoo sa'aatii 2 guutuu wal jagajagaa bulla. Mana kottuu as bulteetu waa nyaachaa waa dhugaa haasofnaa siin jedhee beekaan. Amadaam. Innaa taadaa maal na qajeeltaa na na hawwitam naa maal jettare kosii. Maal? እየተሳደብክ ነው? በጣም ነው የሚሳደበው። karaan argadde Maal abbaa keetiif kosii naan jette reedhaan? Ati kosii? Wallahi miira keessa na galchite kana waan baay'ee siin jedha. Innaa jechuudha. Ati kosii ani kosii miti. Okay, maazariin jiru si bira. Lakki waan barbaadde hojjette olitti si galchamoo? No, maazariin si bira duuba alla. Maaliif barbaadde? Firaa koo yenee abbaat. Galatoomaa hundi keessan. An maazariin dheengadda gaafa isaan natti haasa'an bakka hafuutu sii jedheera atis mucaa kooti gaafa isaan naan jedhan waan bishaantu na jala yaa'e. Duuli tunna. Maal immoo? As qayyamuun hin barbaadu karra deebi'ee gaddisiisuun Firaa hin koo thank you so much lubbuu koo. Alex amma jechuun ati promotion naa hojjechaa jirta dhugaa ilaa namichi wayii eeggadda kan nama ani an jaalal natti bilbilee haasaan goonaan an jaalallee qaba jennaan Alex jaalallee hin qabdu jedheera TikTok irratti jedhe ishiin jedhe an kaleessa wanta manatti sirratu wayii tokko waan fayyadamnu baannee girgiddaa irratti qiluu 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 jennaan bilbilee wayii bilbilee baga gammadde Alex ni kasii godheedhaan. Maal amma አይደለ እግዚአብሔር ከዛ aqee bakka hojii ga'eetan fannisu bakka hojii ga'eetan waan an baadhu sana lafa kaawwadhe gaafan ilaalu kongira ምናምን alhamdulillah jettee post gootee turte na asirraa argite akkas naan jedhe guys wiini balleessaa please wiini Wiinii torban qaba an taayimiin wiini balleessaa please onnee takkaan wallahi cufeen ba'a. Innaa yes thank you jechuun siinootiraakii jalan galaan si fuuchuutti maa abidda nutti Alex hudduu amma qullaa gistiidha by the way mucattii bareedduu kana እግዚአብሔርን argatte amma heerumee moo si qaaneessa amman ka'ee moo heerumuu laata qoy jaalallee barbaadadheetiin heeruma. Taaptaap naa godhaa zimbidhaatti taaptaap naa godhaa sin yoo namni Winii harkatti balleessaa gaa'es isin immoo ilaa eeggadda barbareen obaase waan ta'eef እግዚአብሔርን 3000 yoon guute barbareen obaasa. Barbaree rifeensa si'a gooma. rifeensa keessa markaatoodhaa bitame kana yoon addeessee hin rafin Aleeksi miti. Markaatoodhaa bitame habiibi hin qalladdaa'e 27 shiidha fakkaata. Deemi. Markaatoo wiigii bitta seetee habiibi. እኔ እችላለሁ። አን ሳይኮሎጂ ክሬዲት አውሪ 16. Guys first gifti alaa Waggaa akkasuma lama godha. jechuun meeqa? Credit hourii sa'aatii 16 waggaa lamaaf fudhadheeraan saayikolojiidhaan nama rifeensichi kan bitamedha. Dubartoonni beekun warra dhiirotaatu gowwaadha. Miskiina rabbi lafa. Hin bitamne eenyu jedheeree qalliitti hin jiru. Ara bakka haa taabuudha. Biko Maal taate immoo ati garuu soba guddaa sana sobdee. maal jedheen si sobee moo Alex? Garuu immoo beekaan sii sobame. Maal jedheen si sobee moo? Gaafa teesilaa teesilaa jirta. Biyya. Maal Teesilaa jedheen si sobee moo? የአገሬ ልጅ ነው ታውቃለሽ? እምቤቱ አይደል ይሉ ነበር። የፈለገ ሰው ይሁን በቃ እዚህ ጋር ደግሞ አንተ የአገሬ ሰው ነው ምናምን አንተ ገና እንጂ አትበል። በእናትህ ጋይስ ታፕ ታፕ ኮፒ ሊንክ አድርጉልኝ። ለታ Thank you iluun so much. እኮ nama nama Galatoom of sababaatiif galatoom. babbareedduu baay'ee qabdi. Illi lama guys. Beektota baay'ee qabdi. Giiftaroota baay'ee qabdi. Tiiktookii kanarraa takka of himanii hin beekan. Dhalataa iddoo kanaati jedhanii hin beekan. Hangubadhe Baay'ee yaa waaqa. dhaabbatu. Ililii lama naa guutamee warra jirtan immoo yoo guuttan yoo guutuu baatanis dhiisa. Hinqin qabu. Kadhattuu hin qabdu, geemara hin qabdu, asirraa sadaqaa nama kadhatu hin qabdu, na argaa na argaa nama jedhu hin qabdu. Aanne nagaamni. Baay'ee Mansuree nyaan nama naannoo keenyatti dhalate miti. Isa duwwaadha iluu keessaa layyatti. Mame mame thank you so much. Qo'eeti nagaamni. Uummatichatu uummata akkamiiti beektaa? Ayi Teeslaatu Jaalala dhufee biyyaa thank you so much. እና eenyutu kadhattuu qabaree kurban beektaan bareechite akkamitti akka bareechite beektu beektaa. Naannoo kanatu qaban jenna. Naannoo kana naannoo sana hin jedhu. Girrigirriin qabu kaa kun girrigirriin gaafatu kaleessa ni qaqqabatte jechuun har'aan siqimma niqim. Ani kaadhaa hojii walitti hin fidin yaa መታደል ነው ነፍሴ። እድልሽን መጠቀም ነው እኮ ስለ ኧረ ተስላ እግዚአብሔርን አታደርገውም። ተስላ አታደርገውም። እግዚአብሔር Uummatichatu na adabsiisuuf ture godhaara. ቆይ ቆይ waan tokko sitti himaa ለጊፍት ምናምን አይደለም ገላና አንተኒ haroo beekta miti haroo ciisu sagalee dhageessee beektaa yeroo inni haasa'u yeroo inni wacu haroo sana keessa gaafa galte garuu miidhamtan duuta fa'i bineensa wayii si nyaata. እሺ Bishaan dhagaarraa gad utaalu immoo inni iyya in waca jalatti dhattee danna dhiqattee baata waa tokko hin taatu. Uummanni iluudhaaf Bunnoo Beddellee naannoo kana maccaan sagalan iluu hin iyyu hin wacu. Wacni isaa garuu sagalee qaba. Yaamraal ofitti si harkisa si hawwata uummata jaalalaati gaafa qe'ee isaa dhaqxu bakka lafuma kana si galeera uummata akkanaati. Kanan rakkadhee rakkoo misoomaan qaba rakkoo daandiin qaba uu jedhee hin beeku takka amma sila sirraa waraqaa garaagaraatiin wallaa takka waa tokko gaafatee hin beeku. Aleksiyye በቃ kan kee jechuun kan koo jechuudha obboleessa koo laal kan kee Wanta jechuun kan akkanaa koo እግዚአብሔር kan kee kan keeti. kan maal asifate maal dhoksaa maali Alex kan kee jechuun kan koo jechuudha. Ay Hordofaa. rakkoon dhaloota kanaa maal inni beektaa Rakkoon qabu haqqee. bakka ati karaa kee nagaa naanis okay baga chiyyuu taate karaa kee nagaa na Lakki wanti sin maal. ga'u lakkii wallaahi sin ga'u wantumti si ga'u hin jiru. Rakkoon dhaloota kanaa maal inni Maal beektaa? asirratti baasee agarsiisu asirratti fidu iskiriinshuutii fidu. Qoy ka'ii akka dhuunfaa. Ta'u shaampuu koo yaa dee of course intala warra shaampuuti እግዚአብሔር. Intalattaramini ka'ii shaambuu biqiltuu shaambuu biqiltuudhaan hin beeknu nuyi abishee garbaa fa'i hin beeknaa? Isa amma biyya እግዚአብሔር shaambuu biyya biqiltuu waaqa isaa fa'a yogguu jaamuun argita meessi shaambuu jee sarchi go ijoolleen footoo ijoollee shaambuu jedhanii footoo. Deema kina barbaachisa kee. Naqali takka. እና qixxee abishee garbaa kan dhaabadhu barbaadee turte ati firaa bannaati kootu mee natumaa jira boonni kun lubbuu koo. Ndi? Innaa jechuudha. Firaa na dhiistee hin deemin ati. እግዚአብሔር na dhiistee hin deemin. Si malee maalan qaba muktillee baala qaba. Waan si gaafadha haqqiidhuma tokko walitti himna. እንደውም በቃ abbaa manaa argadheera. Hamer welcome. Kan hamate immoo nama nama abaaboo tokko lafa abbaa manaa gootee isatti sayyamtu kana na aarsa. ኧረ በስመ አብ አንድ abbaa tokko darbatanii abbaa manaa ta'uu hin jira hin beektu kaa nu hin beektu kaa. Guys taphnaa godha. Akka gootu. Abdi waa'een kun galladamu yaa. Thank you so much. Akkuman duraan sitti himee inni rifeensa inni irratti qallatee naphatee. Callaltee ta'an jedhee mani callaltee ta'an firaashii baattee immoo qalaw qalaw gochuu jammartee egaa kaleessaati. Dhugaa waaqayyo Alex baay'ee ta'ee biqiltuun ni ka godhateedha natti dabalaa oolan Alex biqiltuu fuudheedhani. My fra thank you so much habibi lubbu koo. Biini sagal irratti lakkaawwata bannaata. Siin du'a mati እግዚአብሔር. Akka ta'e Tesla thank you. Akka ta'e Ishi. sijjamar nuyi gandummaan beennu. Thank you Sanbatu. Hawaasni nu keessatti dhalannee guddanne akkami beektaa? Gara gara gaa hundiyyuu duudhaa fi hawaasummaan isaa gara gara. Hawaasni nu keessatti dhalannee guddanne fakkeenyaaf intala tokko intalli tokko gaafa dhalattee guddattu mana tokko keessatti haati maal jettee gorsiti beektaa? Ishi. Intala koo gaafa laga deemtu, gaafa qoraan deemtu, gaafa gabaa deemtu qacoo karaa irratti yoo argite, qoraattii karaa irratti yoo argite irra hin tarkaanfatinii. Namni walitti qabamee wal ga'ii yoo taa'e daboo wayii taa'aa jira yoo ta'e ittiin dhaqin daandii irraa cabsadhuu. Namoota gurguddaa ol jettee akka kanatti fixexxettee ilaalin Ilili abaaboo lama naa guutaa. jettee gorsiti haati intala gaafa guddistu. Ishi. Gaafa isheen guddattu jaarsoliin ilma Ilili isaaniitiif lama guutaa family. Ganama hin rafin maatii dura ka'i jettiin haati. Ishi. Abbaan koo intala tokko fakkeenyaaf biqiltuu naa ilaaluu dhaqa gaafa gaafa biqiltuu akkam fuudhuuf naaf ilaaluu dhaqu Ishi. ganama sa'aatii 12tti qe'ee keessan dhufa. Ara guys ilili lama naa guutaa. Firaa koo thank you so much. Sanbatu waan flower. Galeeraa? Si galeeraa? Sa'aatii 12tti gaafa qe'ee keessan dhufu biqiltuun ganamaan kaatee qe'ee gadi xaxxaragdee busaayee mana keessaa baastee marga irratti hiitee ol deebitee mana aarsaan jirtu taanaan Aleeksiif hin taatu jedhee abbaan koo no intalli kun ilma kootiif hin taatu jedhee dhiisee deebi'a. Wanti haati kee gaafa ijoollummaa ganama irra hin jettee si gorsituuf boru akka ati bultii gaarii uummattuuf tokko jedhe. Lammata abbaan koo gaafa ati laga deemtu jaarsolii fudhatee si hordofa. Ishi. Isa tachi as dhufaartu karaarra baala cabsee buusa. Ati baala sanarra tarkaanfattee deemnaan kun boru gaafa qe'ee koo dhuftu jabanarra tarkaanfatti, maaddiirra tarkaanfatti, jaarsoliirra keessummaarra tarkaanfatti ilma kootiif hin taatu jedhee dhiisee deebi'a. Ishi. Abbaa manaa wajjin thank you don't call me. Ara Abbaa Ara ijoolleen natti nammanii dhugaa waaqayyo maal taatani? Oi, galatoomaa Teeslaa. Ijoollee buna badalla. Jaarsolii hawaasa keessaa nama afur nama shan walitti qabatanii karaa daarii taa'u gaafate gabaadhattu. Ishi. Akka mana keetii qollaamaa hudduu gamana raasaa gurdii gamaa gamana raasaa wiigii kee urgufaa bira dabarta taanaan uyi kun tolloodha. Ishi. Keessummaan kabajuu hawaasa kabaju maatiin kabaju hin taatu kun ormaaf. Si galee maatiin hanga kana diresii barnoota ati mana barumsaatti barachuu hin dandeenye qe'ee keessatti mana isaa keessatti si barsiisa. Gaafa fuudhaaf heerumaa aadaa arrabsoo waan jedhamu jira. Intalli mullucci itti arrabsamti. Sitti meera arrabsoo sana yeroo baay'ee. Gurbaan mullucci godhamee arrabsama. Wanti gurbaan arrabsamu maal? Gurbaan kun boriitu intalli keenya yoo erga wal fuudhanii booda isa arrabsite in obsaa arrabsoo kana obsee intala keenya kunuunsee gorseetu daandiitti deebisa moo alangaatti fudhata jedhanii madaaluudhaaf. Gaafa hiriyoonni kee dhaabbatanii anaan farda irratti na arrabsanu haatiif abbaan qaadhaan achii gadi ilaalu. Ishi. Hawaasni kibba lixa Oromiyaa jiru uummata akkanaati. Si galeera qaroomaa wayiiti. Makkoobilii beektamti. Makkoobilii jechuun isa seera akka Afrikaatti seera jalqabaa tume. Teessoo warra maccaa keessaa kan inni filate jalqaba warra odaa doggii filate. Uummata nama dhaga'u, uummata nama kabajudha. Seera isaa tumee ka'e kan inni irratti hojiirra oolche achitti. Jechuun la ijaajjiirraa akkana gaafa maqxu warroo guduruu deemta miti. Akkas miti. Thank you. Ijaajjiirraa Nama kaatee baay'ee. Faristi giiftiin haa guutaami warri jirtan jechuudha. Ijaajjiirraa kaatee Iluu Abbaa Booraa dhufuudhaaf garuu yoo xiqqaate kiiloomeetira 170 wayii ol deemta. Wanti makkoo bilii hidhuu filateen maali?